Amma tanatu dhufe. Ani Nabii Muhammadin jedhama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Kabajamtoota kiyya, amma tanatu dhufe. Taminni sun harka adaba hin qabne qanabbaranii, gocha hamaa harkaan dalaganii, jecha hamaa afaaniin dubbatanii jechuun dhufe. Ani nama Muhammad jedhama. Jedhamte hoo uummanni Islaamaa baay'ee si sodaata. Ati Islaamaa mitii miirika akkana dalayde kun waan Nabi Muhammad maaltu si gahe? Mee waan viidiyoo kanaa walumaan haa laallu. Uummanni Musliimaa baay'ee na sodaata Namni garuu. waan ani hojjedhe gaariidha jettan doggogoraa jirtu. Ani gaannamiin seenen jira. Haasidiin qilee haa buutu, yaada kee Rabbiin haa guutu. Haasidiin qilee haa buutu, yaada kee Rabbiin haa guutu. Haasidiin qilee haa buutu, yaada kee Rabbiin haa guutu. Haasidiin qilee haa buutu, yaada kee Rabbiin haa guutu. Haasidiin qilee haa buutu, yaada kee Rabbiin haa guutu.